Sallallahu alaihi wasallam. Hayyee. Nu'maan ibn Bashiir irraa deeme radiyallahu anhu qaal ni jedhuba. Sallallahu alaihi wasallam ergama Rabbiin hin dhagee yaquulu haala ni jootti hin dhagee alhalaalu halaal bayyinun dirree gala dirree bahaadha ifa galaadha wal haraamu haraamis bayyinun ifa galaadha jebo. وبينهما يدو حلال حرام كان أمور واحد جرا مشبهات مشتبهات مشبهات جرا مشبهات مشتبهات ونمر والفقات جرا دبا أمر هدو جرا تنمو وابي كمالي نمني هدو نبين حلال جرتا يهون حلال حرام جرتا يدو في حلال حرام كان أمو واحد تكا جرا مشبهات جتون تنمر والفقه فهمتو يهون مشتبهات والفقاتو تنمر دباس من دنيا والروابي كمالي هيه لا يعلم واجي بينه كثير من الناس يرد إنما خيسي بينه فمن اتقى نمني اگته الشبهات يا وشبهات نمني اگته يا وان اول فكا سير خبقته وان سه حلال وحرام شك سير خبقته وان في حديثه ها وقد استبرا جون كل من برباده جرا نمني كون ايگه جبري ايگنا غره جرا جو دين ساتي غرتي ما كل من ايگه جرا فقد استبرا جون كل ما برباده جرا تكاو كل نمني كون دين سا كل من دين سا ايگته جرا ناموس سا ايگته جرا دين سا خبجته جرا جي وعرضه ناموس سا ايگته جرا نمني كون جي ومن وقع مو نمني ارغمه في شبهات يچ وان ور wal fakkaatan keessa waa wanni kun halaali moo haraami itti wal shakkiisan keessa yoo libjee keessa kute waqaa jechuun gartee argame namichi kun fi shubaati waqaa fil malja wama waqaa namni argame fi shubaati keessa namni argame karaa hin jechuun gartee duba akka nama tiisuuti ije namni tokko nama gartee shubaa seene akkam faqa maaliif fakkeessama nama tokko haree tiisu yookiin gaala yookiin loon tiisuuti oo yaraa jechuun ka'ee gufa tiisu je awlal himaa maddii gartee duba seera dachii takka ta seeramti afaan maddii kanatti tiisa namni kun yoo shakku gartee kan inni dhihaata je namni kun keessa bu'ee keessa dheechisutti dhihaata namni maddii deddeeme guyyaa tokko naannoo reen harkaa kuttee yeroo harkaa kuttee waan san keessa seenuun ma dhihaata kanaafuu naannoo waan isa shakku waan nama shakkiisu kana waan halaala moo haraama itti sifa fakkaate kana birraa yoo baqatte naannoo kanarraa yoo baqatte naamusa keetillee diin keetillee kabajaa itti gootee ifeete yoo naannoo kana deemte immoo guyyaa tokko libitti jettee tuma keessa buutaa jedhe. Ayyee alaamee yaa dhagayaa jeeban. وإن لكل نبي نبي hundaafuu ni jira. Malikin jee وإن لكل ملك jechuun mootii hundaafuu ni qaba mootiin hundinuu ni qaba. Himan jechuun seera qabaa je waan irraa nama dhorku qaba waan daangeessu qaba waan ittiin dhiyaatin hajuu qabaa je. Alaamee dhagayaa jee isinis. Himallaa jechuun gartee duba seerri rabbii kuni dachii rabbii sana keessatti mahaarim waan rabbiin haraam godhe kana rabbii waan kallale waan wanni rabbiin kallale seerri rabbii kun maali waan daangaa rabbiin itti godhe asii hin dabrina waan kana godhina waan kana raawwatina wanni rabbiin jiru hundi mahaarima rabbiiti. Eega rabbiin waan kana haraamin haraam jee booda waan karaa haraamsan si geessus shubahaa naannoo san jirtu hundallee irraa fagaachuu qabda haraamsa irraa dheessuudhaaf jecha diin kee eeggachuudhaaf jecha naamusa kee eeggatuudhaaf jecha jechuudha. Ayyee alaa gartee mee dhagayaa jeemoo. Inna fil jasadi qaama namaa kana keessa ni jira. Mudghatan jechuun jira hanga muraasa foonii takkaa jira jeemoo. Fiiltoo foonii takka. Idaa salaat wanni sun guutuu tolte salfatti nu jini salahat guutuu tolte wanni sun. Salahal jasadi kullu qaamni hundi tolu. Wanni kun zaahiraa fi baaxinitti sanumaa yoo onneen namaa fayyaa qabaatte zaahiraa kana namni fayyaa qabaata. Qalbiin namaa fayyaa qabaatte. Yoo maanatti yoo gartee dandii yookiin diliidhaan namichi wasa keessin kheyrii dalaguu danda'a jechuudha. Keessa dalaguu gubbaa tola. Ayyee. إذا صلاة قاسين تلت صلاة الجسد كله قابل دي طلاتا وإذا فسد يجو يوسين بد فسد الجسد كله قابل دي نون بد جو akkana jechuun qalbiin tun akka motoora qaama namaati. Motoora qaama kanaa fi kheyrii dalaguufis hamtu dalaguudhaafis yoo hanguma itti badii dalagaa deemtu qaamni namaa kun maal tahaa deema? كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون badii dilee tun dilii qalbii namaa kana gurraachomsaa qileessaa deemti. San booda namichi kheyrii dalaguu hin danda'u ما كانوا يكسبون irratti wal obboonnate. Yoo immoo kheyrii dalagaa deeme qalbiin namaa sun fayyaa deemti. Akkuma zaahira kanaa dhukkubsattu qalbiin namaa maanaan dhukkubsatti dilii ni dhukkubsitti jechuudha. Yoo zaahira kanaa dhukkubsatte qaamni namaa kun namni onneen dhukkubsatu akka garan qabu onneen dhaabbannaa kute namni duniyaa kanaa zaahira kanattis. Akkasuma maanattis yoo badii dalagee deeme qalbiin namaa utuma namni zaahira kanaan deemu osuma qaamni fayyaa qabuuti qalbiin keessa duuti onneen keessa duuti yoo keessa sun du'e zaahira kanaas dalagaa kheyrii irraa argattu jechuudha jirra. Hayyee. Alaawaa jechuun mee dhagayaa wahii jechuun wanni sun القلب qalbiidhaa jedhu namni gariin gaamoo dubbiin as keessa jeetoo deema. Keessi sun tollaan gubbaa kanarraa ni mul'atti jechuudha. Silaa keessi sun tole, wanni keessi sun tole yoo keessi gubbaan fayyaa qabaate, hojii isaarraa, afaan isaarraa, harka isaarraa, miila isaarraa, hojii isaarraa mul'atti yoo keessi sun tolte jechuudha. Ayyee kanaaf salaal jasadu kulluu kanaaf jedha. Maal jette? Ni jedhuba. Wafda Abdul Qees jechuun keessummaa warra Abdul Qees yookiin jiila jedhina. Ummata kabajaa tokko kun biyya takka irraa dhufan jiila ummata jiru san saniin gartee wafda Abdul Qees, keessummoonni warra Abdul Qees irraa dhufan keessummoonni kabajaa jechuun yookiin jiilli lammaa ta'u Nabi sallallahu alaihi wasallam guu Nabi dhufan qaala duba ni jee manil qoomu, eenyu isin boo, isa warra isaati jeen, eessa warra isaati, ummanni goftu jeen shakkii raawwite ni jaaniin, nuti kun bara warra Rabi'aati, gosti keenya warra Rabi'aati jira dhufnee jaan. Qaala ni jedhuba marhaban bil qoomi, baga nagaan dhuftan jeeni, oo bil wafdi, shakkii raawwiti, oo bil wafdi jeen. Khayra khazaayaa, khayra khazaayaa jechuun xiqqaatu haalan ta'een bakka kabajaa dhuftan, baga nagaan dhuftan, bakka kabajaa dhuftan, bakka itti ulfamte dhuftan, bakka itti hin salphanne, bakka itti qaanii dhuftan akka jechuuti. Hayyee. Walaa nadaamaa jechuun gartee seenoo saalan ta'een jechuun bakka itti seenoo itanii miti, bakka itti ulfeeffamtan, bakka itti kabajamtan dhuftan jeeni. Faqaaluu ni yaa Rasuulallahi, yaa ergamaa Rabbii jaaniin duba, nonni si dhufneef jaaniin gartee nuti kuwwee sirraa barachuu dhufne, inna nuti laana sitii hin dandeenyu annaatii akka sin dhufuu hin dandeenyu illaa fi shahril haraami, baatii gartee shahrul haraam kana keessa malee, baatiilee arabni gartee keessa kabaju, baatii keessa wal lolle, ashurul hurumii kana keessatti malee, yeroo biraa lolaa jira, nuufi ganda si hedduu uummata gartee wal loluu ni jira, yeroo biraa as dhufuu nuuf mijaa'uu jaaniin, baatii kabajamtuu kana keessa malee, lihurmatil qitaali fi indahum. Ayyee. Baatilee afran san jechuun baatilee afran san keessatti malee gartee maal hin dandeenyu jedhanii bara Muharramii fi Rajabaa fi baatii fil ashhuril hurum, baatilee afran san jechuudha. Baatii sadii walii aantee tokko kophaa jirtu, Rajaba mudar kayyanu san. Hayyee. Wabeynana jidduu keenyaa fi wabeynaka jidduu keessatti maaltu jira jennaan, haazal hayyu. Haazal hayyu jechuun gosa kanaan nu jidduu jira. Gosa kanaaf nuti wal lola. Yeroo biraa isaan bira nuuf isaan wal lola dhufuun dhaqqabnu jedhanii bara. Min kuffaari mudaraa, kun bayaana isaanii gartee hazalayyaa kana ibsu jira. Kuffaara warra mudarirraa kan ta'an jechuudha. Kuffaara qabiilaa mudarirraa, gosa mudar kanaa wajjin nuti wal lola dhufuun akkuma yeroo biraati. Ammuma gartee waan famurnaa nu ajaji bi amrin faslin jee, amrii faslin jechuun waa adda nuu baasu takka jechuudha. Waan qaban, waan halaala adda nuu baasu, waan galleetti hojjennu takka adda nuu baasi nu himi jedheen. Nukhbiru bihi jechuun kan odeessinu, man waraanaa jechuun nama nu boodaatti. Man waraanaa namoota nu boodaa fi ganda keenya kan biyya gallees waan uummatatti illee himnee, uummata illee qaraasifnee, uummata illee barsiifnu takka nu qabsiifnu nu barsiisi jennaan. Ammallee waan jannatti hin seennu dubbii jabdu gaafatan jechuudha. Waan gallee uummata illee daawaatti goonee uummata barsiifnu. Ta jannata illee nu neetu nu himi, yeroo biraa dhufuu qabnu jedhee nuti. Ayyee. Amma waa hedduu gaafatanii san keessa ammallee maal fa gaafatan? Anil ashribati jechuudha. Ashribaarraa, ashribaa jechuun weelkaalee waa itti dhugan kanarraa gaafatan. Kami dhuguu dandeenya, kami dhuguu hin dandeenye jechuudha ni gaafatan. Ayyee, fa'amarahu nabiyyiin ni ajaje, duba isaan ni ajaje, waa afuritti isaan ni ajaje jewa. Isaan hin organ arbee waa afurirraa isaan hin orge. Fa'amarahu isaan ni ajaje bil iimaani billaahi, rabbitti amanu taa akka jeen bar, wanni gartee fardiin tokkoffaa rabbitti amanu taa akka. Wahadahu haala koonii munfaridan, haala gartee rabbii waa hunda keessatti ko'uu bahaa ta'e, rabbi qofa gabbaruu taa akka, rabbitti amanuu, wujuuda isaatti amanuu, asmaa isaatti amanuu, sifaa isaatti amanuu, ayyee, rububiyyummaa isaa. Amma gaamaa jedhani, amma qaala nu gartee inni jee nabi, atadruuna mal iimaanu billaahi, rabbitti amanuu guun jiru kana maali ni beektanii waan inni ta'e jennaan, qaaluu gartee ni jedhu, Allahu wa rasuuluhu a'lamu, rabbi ergamumaa sumaa beeka jedhin, Allahu wa rasuuluhu a'lamu, gartee sumaa beeka, nuti duraanuu gaafii dhufe maaliif beekna jedhin. Qaala rabbitti amanuu jechuun kanaa jedhe, shahaadatu an laa ilaaha illallah, waan afaan hin jaamu jedhanii waan qalbiin dhugoomsan dhugoomsudha. Shahaadatu jechuun ragaa ba'uudha, afaan dubbatu, Allah ilaaha kan gabbaraman akka hin jirre, illallah rabbi malee kan gabbaraman addunyaa tana kan jirre beekuudha. Waan nama Muhammad wahadahu jechuun isa qofa haala koonii munfaridan jechuudha. Ayyee. Muhammadin ergamaa isaa akka ta'e ragaa ba'u afaanis dubbachuu ta'a akka. Wa iqaamu salaati gartee kana tokko kanuma kana jechuudha. Imaan jechuun kana jeetii himee ilaalama. Wa iqaamu salaati malee salaata dhaabuu ta'a akka. Wa itaa'u zakaati, zakaa kanatu dhaalama. Wa siyaamu ramadaana, baatii ramadaana samanuu fi waan tuuctuu min al-maghnami, boojuura waan booji'atan kannuudha, min al-khumusa. Khumus jechuun waan bakka shanii baaftanii waan bakka takkaa irraa kannuudha, boojuurraa harkattanii irraa ijeeni. Aya. Wanahaahum jechuun isaan dhorke duuba, maa irraa dhorke, maa waan arbee waa afur irraa isaan dhorke duuba. Anil hantami. Anil hantami jechuun gaawwaa keessa naqatuu irraa, anil ittibaasi fil hantamii jechuun gaawwaa keessatti gartee waan dhugan kana gaawwaa keessa naqatuu irraa dhorke jechuudha. Awwala amriiti kun boodara nasakhamee jira. Hundinuu boodara nasakhamee jira. Awwala amrii wanni kun gajja oguu keessatti waa naqatan, waan dhugan kana kun dafee jijjiiramee dafee gara nama sakaraasuutti, inaba fa'aa timira fa'aa guddina kan dafee wanni kun lafa uwwisuudha gara nama sakaraasuutti deebi'a. Kanaaf gartee irraa dhorke. Anil hantami gaawwaa keessa, anil intibaazi fil hantami jechuudha. Gaawwatti naqatuu irraa taaka wal ittibaasi fi dubbaa buqqee fan naqatuu irraa hin dhorke. Wannaqee wal maal jaamallee wal muzaffati jaama. Wannaqiir jechuun ammallee muka timiraa irraa waan qoramu jechuudha. Weelkaa muka timiraa irraa qoramu. Maa yunqaru fi asin nakhlati fayuucaa fi jechuudha. Yujaalu wi'aan hayyee. Wal muzaffati ammallee weelkaa ziftii dibame. Waan akka ziftii jechuudha, waan akka ranjii jechuudha. Waan akka ranjii kan dibame muzaffati jechuudha. Ziftii allazii tuliya bi ziftii. Ziftiin jennu waan akka ranjii jennu ranjii. Orbama qaali takka bakka silaa muzaffat jiru kana gara maal jaa? Al-muqayyarii takka waan qaarii dibamee, qaarii jechuun nabtu yuhraq, meerga tokko kan gubamee daaraa cilee itti diban san, yuxilaa beessu kun waan gartee doonii fa'aa diban jechuudha. Takka qaarii bakka silaa naqiir jiru san muqayyar jee jedhe. Muqayyarii kanas muqayyar jettus maal jaa, warri muqayyar fidees waan giraassoo fakkaatu jechuudha. Waan giraassoo fakkaatu. Cilee waan diban jechuudha. Kasan dibamee jechuudha. Walumaa galatti wanni weelkaalee kun dhorgameef tawaa dibamte tunis dafteeti waan keessa naqame kana jijjiirti. Ammallee ta muka timiraa irraa qoramtunis daftee waan itti naqaman karaa nama macheessu jijjiirti. Akkasumallee waan akka dubbaa yookiin buqqeen naqatan kunis dafteeti waan kana gara nama ogisuu, gara nama sammuu jijjiirtuu jijjiirtanii irraa dhorkamte awwal amriiti. Hadiisa biraa keessatti immoo nabiyyiin kuntu naheetukum ja'a, isin dhorkeetiin jira al-intibaazi filantami jeeti, wantoota kanarraa isin dhorkeetiin ture, weelkaa hunda keessattuu naqadhaadhaa, ammoo walaa tashrabuu muskiranii je, wahuma muskiraarraa waan nama sakraasurraa fagaadhaa malee waan feetanittu naqadhaadhaa irraa dhorgame. Boodarra duraa irraa dhorkamee ture, awwal amriiti kun mansuuqa ta'ee jira. Eegana waan feetanittu naqadhaa, ammoo wanni sirraa fagaattan maal jennaan, walaa tashrabuu muskiranii, weelkaa hundattuu naqachuu ni danda'ama, wahuma nama sakraasurraa fagaadhaadhaa jeen jechuudha. Hayyee. Waqaala nabiin ni jedhe ihfazuhunna. Jamaa wajjira yaa'u jira. Itti himne. Yaa'u jira. Akka galaana yaa'u jira. Haa tolfatanii ogummaa jaata fitte. Akkana salaamni yoo Hayyee. Akka salaatee. Sila amiratti hima jenne. Eessa badde ishee yeroo zaman? Hayyee, jamaa yaa'ina isin Yaa'u jira yaa'u jira. Haa tolchan isaanis. Hayyee. Isaanis bishaan finneefi. Tole, hayyee. Haa hojjetan. Kan gaala jiru kun. Hayyee. Isin wajjin turre wajjin. Irma isaanii jecha ammas. Hayyee. Waqaala duba gartee ni jee ihfazuhunna. Kalimaata kana haffasaa, jechoota kana haffasaati. Waakbiruu bihinna, ammallee odeessaa jee, waraakum, nama isin booda hafifis odeessaadha. Namoota biraatiif illee odeessaadha. Dubbii tan nama biraatti illee himaadha. Warra biyya galtan uummata illee karaa isaa jeeni jechuudha. Hayyee. Umar irraa odeeffame radiyallahu anhu fi hadiisi maal jedhe? Hadiisa gartee ka dabarsine gaa jalqaba karaa isa innama laamalu, dalagaa ilma namaa ka fayyaa taatu, binniyyaati, niyyaadhaan fayyaa taati, innama waqad taqaddama, dabarsinee jira, fi awwal kitaabi dabarsinee jira. Wazaada, asinni dabale duba baada qawli innamaa likulli imri'in maa nawaa kana maal dabale jennaan, faman kaana, namni taate jira tokko taasisa, namni taate lillahi wa rasuulihi, lillahi wa rasuulihi gu jawaaba shartiin akkana wal gale kana ma'aanatti garaagarummaa qabaa jenna. Takka fajiratu maqbuulatu jettee qadarta yookaan fajiratu sahiyatun. Hayyee. Wasarada jechuun duba gartee ni oofe raawiin jechuun baaqeel hadiisii gaa dabarsee jira, hadiisa dabarsan hanga hafetti itti guutee jechuudha. Hayyee. Sallallahu alaihi wasallam, ibn Mas'ud irraa odeeffamee, qaala, duba ni jee, idaa anfaqa, oggaa kannee, arrajulu, gartee gurbaan ogguu kanne, alaa ahli, masruufa warra isaatii ganama baasu ogguu ka baasu ta'e, nafaqaa takka ogguu kana kannu ta'e, yahtasibuhaa, kanaaf deemnan mala, yahtasibuhaa, nafaquma silaa ganama masruufa dirqitti funyoo irraa fuudhan kana yoo niyyate sawaaba rabbii isaa haa ta'uu fi yahtasibuhaa, rabbii jecha gartee niyyata qabaachuu sadaqatti, fahuwa, sadaqa isaa taate. Yahtasibuhaa jenne yoo ihtisaaba godhin hin katabamtuuf jechuu kana. Yahtasibuhaa jechuun rabbii haara rabbii irratti khayr herregatu ta'een sadaqatti, fahuwa yaslahu sadaqatu, sadaqa isaa taate. Masruufa silaa dirqamatti irraa fuudhan kana yoo niyyate sawaaba xiqqata. Hayyee. Ni jee duuba sallallahu alaihi wasallam, ergama rabbii addiin hin godhe, alaa iqaami salaata, salaata dhaabuu irratti hin godhe, zakaa kannutti addiin hin godhe, والنصح لكل مسلم، nama muslimaatiif adii nasiya yaadu, iraadatul khayri lil ghayri jedhin, nama tokko toltuu isaan fedhumaatu nusxii jedhama, nasiyaa jedhama. Likulli muslima, nama muslima hundaafuu nasiyaa yaaduu irratti addii godhe jee abbaleessa. Hayyee. Sallallahu alaihi wasallam, ergama rabbiitti nin dhufe, qultu, nin jeen, islaamina irratti addii si godhaa jennaan, nabiyyi maal jeen? Fasharata alayya jechuun shartiin irra godhee je, ulaagaa wannu si kan naa dabalee sun, wannu siin kun gaatu bilat fi alaa qoolii al-islaami dha. Islaamina ta'ama eenyu si likulli muslimin, takka waan nusha likulli muslimin yoo fedhe nasabuu dandeenya alal muqaddari sharata alayya al-islaama jeeti. Wa sharaxa alayya nusaha jechuudha abbuus. Wa sharaxa alayya nusaha malee shartiin irra godhe maal? Annusaha jechuun nasihaa yaaduu likulli muslimin nama muslimaa hundaaf khayri yaaduu gartee shartiin irra godhe jeboo. Fabaayaatu dubaattiin hin godhe alaa zaalika waan amma dubbanne kana islaaminaadhaaf wannu isaa kana jechuudha. Islaaminaan waa hundi of keessaa qaba jechuudhaaf islaaminaa kana dubbatee jechuudha. Hayyee. Sidaama.